Bismillaahi Assalaatu Wassalaam Alaa Rasuulillaahi Sallallahu Aleyhi Wasallam. Itti fufa kitaaba Itmaamul Wafaa'i fi Siiratil Khulafaa'i jedhamu. Ahaddii guutuu seenaa bakka bu'oota Islaamaa keessatti bakka bu'oota Islaamaa afreen Abu Bakrii fi Umar, Usmaanii fi Aliyyi radiyallahu anhu, Rabbi isaan cufa Rabbi irraa haa jaalatu. Arraan tana katti qaraanu tatwiiju Yazdajurdi. Yazdajurdi nagarree muuduu ilma Kisraa ha Yazdajurdi jaan isa sani angoo muuduu irra dubban. Duraan intalaa bulcha nama dhabanii, intala Kisraa hogguu abbaan du'e, akka ammaa intala waan ilma waan dhabanii jecha, namni dhiira hin qabne intala timsaasa jaan. Akkasi intala bulchitee, intala booda gurbaa kana harkatan, Yazdajurdii kana. Tatwiiju muuduu Yazdajurdii, Yazdajurdii mootummaa muuduu. Fajtama'a kubaraa'uhum, wali qabame gurguddaan Fursii, inda Rustom wa Feyzaan wa Feyrazaan, Rostomii fi Feyrazaan biratti wali qabaman gurguddaan Fursii. Wa qaaluu, ni ja'an gurguddoonni kun, lahumaa, hoggantoota lamaan kanaan, Feyrazaanii fi Rostomiin ni ja'an: Innahum lam yusaa'id al-araba, araba waan gargaarre, wayaksibahum zafru alaynaa, akka isaan injifannoo nurra shuuma injifannoo nurratti oomishatan waan goone, illaa tafarruqakum, wal dhaba keessan malee. Wal dhaba isin wal dhabdaniitu araba kana akka nu moohan nurra gargaaree, arabni akka nurra aanu ka godhe wal dhaba keessanii yaa. Wal dhaba nagarree isin mootummaarra wal dhabdan. Kanaatu arabni akka nu moohu, akka arabni nurra aanu kanaa godhee yaa. Watakaazulukum, wal xiqqeessuu isin wal xiqqeessitan. Wal xiqqeessuu isin wal xiqqeessitanii araba kana nurra gargaaree akka arabni nurra aanu nu godhee yaa. فإن لم تحسموا هذا النزاع، yoo ammuma wal dhaba kana shafeeyyuu baatan، فإن لم yoo تحسموا goolabuu baattan، هذا النزاع wal dhaba kana asuma yoo goolabuu baattan, dubbii tana asuma shafee gootanii araara yoo itti qaluu baattan، وتلتفتوا لعدوكم، gama ajawwii keessanii achi millachuu dhabdan, ta isin gidduu jirtu tana goolabdanii amma hoggu takka gama adawwiidhaa yoo achi millachuu baattan, bada'naa bikum, nuti lola isinuma kanatti eegallaaya, xilaanni keenya isinumaa, isinuma kana eegallaaya nuti. Fashtafeynaa qabla an yudii'a halaku, akkana jaallu, fashtafeynaa qabla an yudii'a almulku faaris, nu fayyisaa, dafaa nu fayyisaa. Fashtafeynaa, nuti isinuma kana eegalleeti isinumarraa fayyina, osoo mootummaan Fursii hin ergaramin isinuma kanarraa fayyinaaya. Akkasitti fantaha, akkasitti deeman amiiraan, hoggantoonni lamaan kun deeman firraa dubbiin dhudhiisan jedhanii, ilaa qawli uzamaa'i, gamana garree ummata gurguddaa, jecha ummata gurguddaa kana gamana deemanii firraa wal dhaba dhiisan. Jarri lamaan wal qabe, hoggantoonni lameen wal qabu kun firraa gamana kutee jechuudha. Gama ummataa, gama ummata iyyannaa dhiyeessee kana deeme firraa. Wabahasaa, ni barbaadan, alaa arrajulin. Gurbaa tokko min aali Kisra, warra Kisraa irraa katee barbaadan. Yuslihu, ka tolu, liwalaayati mulki, angoo nagarree muudama angootiif ka tolu, hoggansa angootiif ka tolu barbaadu seenan firraa. Nun dhiisan jedhanii uummanni. Waba'ada juudiin, eega tattaafatan booda, eega tattaaffii cimtuu godhan booda, wajaduu, ni arkatan, ibnan lahu, ilma Kisraa tokko arkan, ismuhu, maqaan isaa Yazdajurdi kajaam arkatan. Fatawajjahaahu, akkasii isa kana muudan, bitaajil maliki, muudama nagarree mootummaadhaa muudan. Akkasiin muudama mootummaa muudanii ilma Kisraa kana buusan bakka intalaa san. Wafaraha bihi al-umaraa'u, akkasii Yazdujurdi kana gammade hoggantoonni gammadeen, hoggantoonni gammade itti gammade muudaminsaa isaa kanaan. Wa jamii'i ra'iyyati, hawaasni guutuunis ni gammade, hawaasni guututti gammade. Wa axaa'ahu al-kullu, namu qaalii isaa godhe. Akkasitti fasammaa juyuushan, akkasiin moggaasa waraana tokko, lihimaayati, waraana tokko ni moggaase, lihimaayati khatiisu sughura albilaad, daangaa biyyaa ka tiisu moggaase, waraana tokko ka waangaa daangaa biyyaa tiisu, wastardaadii ka deebisu maa faqaduu minaha, waan daangaa sanirraa dhaban, daangaa san dhaban, waan daangaa sanirraa dhaban, ka daangaa sanirraa dhaban ka bakka deebisu, daangaa xilaanni fudhate san ilaarraa ka saamaman san ka bakka deebisu waraana tokko maqaa dhawan. Fasiira aljeeshu, akkasii oofan waraana tokko, lil abillaa, bakka abillaa jirtutti waraana tokko ni oofan. Wajeeshan, waraana tokko ka biroo immoo, lil heeraa, heeratti oofan. Wajeeshan lil ambaari, waraana tokko immoo gama ambaar oofan. وكانت هذه أعظم ثغورهم، kuni nagarree daangaa isaanii gurguddaadha yaa ambaarii fi heeraa fi abillaan tuni daangaa fursii gurguddaa isaati, daangaa gurguddaa achitti waraana ergan. Min jihatil garbiyyaa, daangaalee karaa dhihaa jiru. Fabalagat, oduun tun ni geesse, musannaa, musannaa dhageesse, haadhihi al-akhbaar, oduun tun musannaa geesse yaa hogganaa islaamaa, akkasi fursi gama daangaadha waraana fi'u jira, daangaalee afureen, daangaan tokko ka araba itti hogganan, tokkos abillaa ka jaaniin, tokkos ka ambaar jaaniin, gama kana fi'u jiran jechuun oduun tuni musannaa geesse. Fa arsala, ni erge musannaan, li Umar, Umaritti, bihaa, oduu tanatti erge, akkanatti nagarre waraanni gama daangaa dhufaa jirani jee musannaanis Umaritti erge. Faqaala Umar, Umar ni jee, wallaahi rabbittii kakadhaa, la adribanna almuluuka alajama, wallaahi nin dhawa akkam mootota ajamaa, bimuluuki alarabi, araba, mootota arabaatiinin waliin dhawaaya, isaan lamaanii walit jira. Falam yada ra'iisan, dura taa'aa tokko waan lakkisne, walaa zaa ra'ayan, nama yaada qabu tokko hin lakkisne, oo sharafan, nama sharafa qabu, wa basxaa, nama harka bal'aa qabu, walaa khaxiiban, dubbataa tokko, walaa shaaciran, wallisaa tokko waan lakkifne, illaa ramaahum bihi, yoo hin agarree. Ramaahum isaan darbate malee. Isaaniin darbate malee. Isaaniin darbate. Fursiin kaa. Fursiin darbate malee. Shaa'iree khaxiibee ka kabajaa qabu, ka qabeenya qabu, harka bal'aa qabu, ka yaada qabu, hogganaallee waan ta'an jara kana cufa walitti qabatee fursiin dhaweeya. Fursiin dhawe. Namni si fayyada. Namni khaxiibni si fayyada, guyyaa si fayyadu qaba. Namuu dalagaa isaa qabaame khaxiibeenis nama haasawa beeku. Haasawa beekuun waraana si kakaasa. Shaa'ireenis siif jeeyina sii godha. Maal eeydan bada harree maal eeydan je'ee siyoonni godha. Ra'iisni hoogganaa duraanuu hoogganuu beeka. Akkasii dureessi maallaqaan namni kabajaa qabus kabajaa isaatiin abaluu faan ni jiraa jedha. Egaa abaluu jiraadhe haa du'uu jedha kaan xixiqqaan kun akkasuma akkasii. Nama kana gosa gosaa guuree eenyuun dha'e fursiin dha'eeya. Miskiina qofa walitti qabanii raalee qabsoo gosee maali? Miskiina ganda keessaa walitti qabanii. Miskiinaa miti nama adda addaatti hirmaachisuudha. فلم يدع رئيسا dura taa'aa tokko hin lakkifne ولا ذا رأيا ka yaada qabu hin lakkifne أو شرفا ka sharafa qabu وبسطا ka harka bal'aa qabu ولا خطيبا ka haasawa beeku أو شاعرا wallisaa tokko waan lakkifne إلا رماهم به yoo hin agarre dhawe malee, fursiin darbate malee, rasaasa godhatee jira kana. Namu kalaan agarree jiha jiruun dandeettii isaa jiruun xaa'oo san sirraa cufa jechuudha. وكتب ni barreesse ammaas Umar إلى المثنى musannattis ni barreesse يأمره ajaja بالانسحاب akka deemu ajaje من أرض العجم dachii ajamaarraa akka deemu وتفرق akka faca'an waraanni isaa akka faca'u akka faca'an في المياه bishaanirra akka faca'an حتى تجتمع الجيوش hanga waraanni walitti qabamoo bishaanirra akka faca'an lafa bishaanirra akka faca'an. وأمره ammaas ni ajaje ألا يدع akka hin lakkifne في ربيعة ومضر gosa rabi'aatii fi gosa mudar ja'amtu keessatti akka hin lakkifne أحدا nama tokko من أهل النجدات warra nagarre najdii irraa kan tahan warra baddaa kan tahan. من أهل النجدات yakki warra gargaarsaa dhufu warra gargaarsaaf dhufu kan tahan akka hin lakkifne mudarirraa fi gosa rabi'arraa gargaarsaaf hin agarree nama fudhachuu akka hin lakkifne. Gosti lamaan tun hedduudha. Warri mudarii fi rabi'aan tun hedduudha. ولا فارسا komaandoo tokkollee akka hin lakkifne. Komaandoo tokko jajjabii waraana beeku komaandoollee akka hin lakkifne إلا أحضره yoo uf bira fide malee waraanatti akka idaamuuf uf bira fide malee طوعا tolaan ta'us أو كرها dirqii ta'us yoo fide malee gosa mudarii fi rabi'aa jaamturraa gargaarsa akka fudhatu. Komaandoollee nama ganda keessaa komaandoo qabu. Nama waraana jajjabiidhaa kanallee akka hin lakkifne yoo fide malee tolaa fi dirqitti ግዳጅ ነው ግዳጅ ብሔራዊ ግዳጅ jedhanii gaafa fudhanne herre giddaari jedhanii tamaariillee geessan ግዳጅ ነው jedhanii في سبيل الله yoo jute maal waa qaba dachiifuun manduutu akkasitti. فأنزل المثنى akkasitti musannaan qubsiise جيشه waraana isaa على حدود daangaa بلاد الفرس daangaa biyya fursii achi qubsiise. Dubbiin jabaatte egaa. Dubbiin jabaatte, kaanis achi geessa, kaanis achi geessa fe'ee. Akka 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 akka. Awwaluhum, waraana kun daangaa Fursii geesse, waraana duraa bilxillaa, xillaa bakka jaamtu achi qubsiise. Wa aakharuhum, waraana irraa boodaa bifadaa, fadaa bakka jirtu qubsiise. Wa huwa, fadaan kun bijabali Basraa, gaara Basraati, gaara Basraa. Mutanaaziriina, haala wal eeganiin, waraanni kun ka dura dhufe ka boodaa haala eeguun kitti wal eegan, haala wal eeganii. Yagiisu ba'aduhum, haala nagarree dirmatu, gariin isaanii ba'adan, gariidhaaf dirmatu. Gariin isaanii achi wal eegaa, gariin gariif dirmatu. وكتب عمر، عمر ni barreesse إلى عماله، gamana garee hojjetaa isaa isaaf hojjetu sanitti barreesse، أن يبعثوا، akka ergan hojjettoonni isaa، من كانت له نجدة، namni gargaarsa qabu gargaarsa akka ergu، أو فرس، ka farda qabu farda akka ergu، أو سلاح، ka meeshaa lolaa qabu meeshaa lolaa akka ergu، أو رأيا، ka yaada qabullee yaada akka ergu. Akkasitti Umar barreessa ummaala isaatti. Ummaala jechuun hojjettoota, kantiibaa, bulchoota hin jiru, bulchoota isaa naannoo adda addaa godhe kanatti xalayaa barreessee, ka farda qabu farda nu haa ergu, ka meeshaa lolaa qabu meeshaa lolaa nu haa ergu, kan agarree gargaarsa qabu gargaarsa haa nu ergu, ka yaada qabu yaadaan haa nu haa ergu jee bulchaa cufatti xalayaa barreesse. وخرج، إني في ما عمر نبي إلى الحج كما حج به سنة 13، براخ الدفارة حج ختي فيه حج ختي. فحج، حج قري، ورجع ديبي. فجاءته، وقلنا أجيرا ديبي تلفتي أفواجهم إلى المدينة، كنو جماني إسا مدينة تلفن في ومن كان أقرب إلى العراق، namni ammas Iraaqitti dhihootis انضم إلى المثنى، musannatti dabalan. Namni karaa naannoo Iraaq jiru musannatti ida'ame, musannaan naannoo Iraaq kana ni lolchiisa. فجاءته أفواجهم، isaanii dhufte, wanni isaanii, jammaanni isaanii itti dhufte. فجاءته، Umari dhufte jammaanni isaanii إلى مدينة itti dhufte. ومن كان أقرب إلى العراق، namni Iraaq dhihoo immoo انضم، ni ida'ame المثنى، إلى المثنى tti ida'ame. قيادة سعد ووصية عمر، hoggansa nagarree Sa'adii fi wasiyyaa nagarree Umar dhaame, ammas Sa'adiif dhaame. Asi ammaa lolli asii ka'uu deema. قيادة، hoggansa Sa'adii fi ووصية عمر، dhaamsa Umar Sa'adiidhaan. فلما اجتمع عند عمر، hogguma Umar bira walitti qabame، جيش عظيم، waraanni guddaan Umar bira walitti qabame. خرج بهم، beheen، من المدينة، madiinaadhaan beheen. Umar karaa lolaa gaggeessuu deema, lola gaggeessuu deema, madiinaadhaan beheen. أن استخلف عليها، madiina irratti bakka buuse. بعد أن استخلف، eega bakka buuse booda, madiina irratti علي بن أبي طالب eega bakka buuse booda, waraana kanaan bahe Umar, waraana kanaan bahe. ونزل، ni qubate بدرار، bakka Diraar jedhamtu qubateen. موضع قرب المدينة، iddoo Madiina dhihaattu yaa Diraar tun. فعسكر بها المسلمون، muslimtoota bakka san battala qabachiise, bakka Diraar jedhamtu san. لا يعلمون قصده، hin beekan waraanni yaada isaan beekan, yaada Umar. أيسافر إلى العراق، gama Iraaq isaaniin imalamo، أم يقيم، bakkama san taa'aa hin beekan. Waraanuma kanaaf iccitiin himin kadhoys asuma kana keessa aqabbaluu jira warra fedhes nagarre asuma keessa jira yoo fedhe. فسأله عثمان بن عفان. Akkasitti Usmaan gaafate, Umar gaafate. An harakatihi, soso'insa isaa kana gaafate, karam furga'uu deemta jee, karam sossoota jee gaafate Usmaan. Fa'alamahum, akkasitti beeksise Usmaan faa. Wastashaarahum, mari'ateen Usmaan faadhaan mari'ate. Ayuqiimu, asumaan taa'amu. Wayuwalli qiyaadata aljeeshi gayrahu, asuma taa'eetiin hoggansa waraanaa nama nan tahin irra godhamo mooniin deema jee Usmaan faadhaan mari'ate. Am yaquudul jeesha binafsii, moo waraana ifumaafiin hogganee deemaan je'ee Usmaaniin mari'ate. Laal, Usmaan gaa nama mari'atanii ni beeka. Waraanaan immoo hin mari'ane, waraanni quban qabu. Usmaaniin mari'ate. Faqaala aammatu, ni je'aniin duba manni guututti warri inni mari'ateen kun Usmaan faan, sir, deemi je'aniin. Wasir binaa, nuun deemi, ma'aka. Nutis si hojii jirraa, nuun deemi je'anii firra. Asataa'urra sossa'urra gaariidha. Haa deemnu, deemii, nuti hojii hojii deemnaa jedhaniin. وأشار، ammallee ni mari'ate, خاصة kophatti, أصحاب رسول الله، sahaabota rasuula ammas kophatti mari'ateen. Usmaan faa maleedha gurguddaa, Usmaan faan gurguddaadha. Kana malee ammas sahaabota rasuula ammas kophatti mari'ateen. بالمقام, taa'uudha mari'ateen. Taa'ee وتولية رجل, shuumuu gurbaa tokko, من أهل الشامة, gurbaa tokko ka warra kabajaa qabu, والنجدة, warra jabeenya qabu, warra jabeenya qabu tokkorraa shuumuu, أميرا, amiira, على الجيش, waraana irratti shuumuudha mari'ateen amma sahaabota rasuulaatiin. وأشار خاصة أصحاب رسول الله بالمقام إيه. وأشار ni mari'ateen Umari mari'ate, خاصة أصحاب رسول الله إيه. Qofti jechuudha, sahaabonni rasuulaa qofti Umarii mari'atan, بالمقام, akka taa'u. Gurguddaan deemi jaanini, akkasumaan faan nun deemi, hojii deemni jaanini. Sahaabonni rasuulaa immoo taa'ii jaaniin. وتولية, shuumi, رجل, gurbaa tokko, من أهل الشامة, من أهل الشهامة, warra kabajaa qabu, والنجدة, warra guddina qabu, أميرا, amiira godhiiti, على الجيش, waraana irratti amiira godhiiti, taa'ii, taa'ii jaaniin. Ati hin deemini, ati hin deemini jaaniin Omariin. Akkasii فاتبع رأيهم, akkasii yaada jaraa kanaa jala deeme. Jam ka warra deeme osoo hin taane, ka warra taa'ii yookaan yaada jara kanaa jala deemee, وانتخب, file, لقيادة هذا الجيش العظيم, waraana guddaa kana hoogganuudhaaf ni file, Sa'ad ibn Abi Waqqaas file, الزهري, ka warra Zuhriidha, القرشي, ka warra Qurayshii kana file, خال رسول الله صلى الله عليه وسلم, eessuma ergamaa Rabbii kana file jechuudha. Dhagaa fi rahman Rabbii irtaa jedhu. فولاه, isa kana shuumee, ووصاه, dhaameef. وكان فيما قال له, waliigala wanni je'ee dhaameef keessatti, يا سعد ابن أم سعد, yaa Sa'ad ilma haadha Sa'ad kana jee, eessuma Sa'ad, eessuma Sa'ad, eessuma nabiiti inni kun, eessuma nabiiti. لا يغرنك, sin dagin, من الله, Rabbi irraa sin dagin, أن يقال, namni sin je'uun kun sin dagin Rabbi irraa, خال رسول الله, bar inni eessuma rasuulaati sin jechuun kun, dubbiin tun laal ol si daddarbitee, akka ijoollee xixiqqoo ol daddarbanii san akkas si gootee sin dagin. Ijoolleen xixiqqoon gisee akkana ol darban akkama haa kanama ifii ol darbu isaanii, eessuma rasuulaati sin jechuun tun Rabbi irraa sin dagin, Rabbi irraa sin dagin. لا يغرنك, sin dagin, من الله, ajaja Rabbiitirraa sin dagin. An yuqaala, namni siin jechuun, khaalu Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Bar inni bar maatii Rasuulaati, bar inni bar eessuma Rasuulaati siin jechuun kun. Wa saahibi Rasuulillah, ammallee bar saahiba Rasuulaati, bar nabiyyi wajji duula meeqa duule jechi namni siin jechuun kun sin dagiin. فإن الله ربي لا يمحو السيئة، ربي همتو هنقويا، بالسيء، همتو نمر همتو، ربي همتو نمر بلس، همتو تولتو دام بلس مليقا، همتو ربي همتو نمر نقو. ولكنه مو ربي يمحو السيء، همتو نهقا، بالحسن، تولتو دانك. وليس بين الله وبين أحد النسب، ربي في نمتك جدو في رمان جرت، ربي في نمتك جدو شنيمان جرت. Rabbi shanyii nam tokkooti miti. Rabbi adeera nam tokkooti miti. Eessuma nam tokkooti miti. Rabbi abbaa guddaa nam tokkooti miti. Rabbii fi nama gidduu shanyummaan hin jirtu. إلا بطاعته، qaalii isaatiin yoo itti dhiyaatte malee. Qaalii isaatiin Rabbii fira taataaf. Qaalii isaatiin yoo taate malee. فالناس في دين الله سواء، namni diin Rabbii keessa wal qixa. هم عباده، namuu gabrootan isaati. يتفاضلون عنده، ربي biratti wal caala namni، بالعافية، nagaya ta'uudhaan wal caalan. ويدركون، ni gahan، ما عنده، waan Rabbi bira jirutti ilmi namaa ni gaha، بالطاعة، qaalii isaa godhuudhaan itti gaha. Rabbi bira namuu ka gahu maaliin? Qaalii isaa godhuun. فانظر إلى الأمر الذي رأيت رسول الله، waan ergamaa Rabbii irratti agarte san laal. Ni beekte, nabiyyi Rabbii agarte, waan inni dalagu agarte, waan isaa dalagu san agarte, nabii san laaliitii. يلزمه، waan nabiin qabatee osoo addan bahiniin qabate san laaliiti. فالزمه، ooma san qabadhu, qabadhu san, waan nabiyyi irratti agarte san, waan nabiyyiin godhaa ture san ta agarte san, ta nabiyyiin jabeessu ture san. فالزمه، sanuma jabeessi atis. ثم سرحه ب4000، eeganaa 4000 kanneef, 4000. وأتبعه، ammallee 4000n itti ni dhaqqabsiisa، بمثلها، 4000 akkasii dhaqqabsiisa, itti dhaqqabsiisa, 4000 akkasii itti dhaqqabsiisa. وأرسل إليه، ni itti erge، عهدا، ahaddii ergeef. هذه صورتي، ahaddiin san kuna bifti sana fakkaattiyaa, ahaddiin san bifti sana fakkaatti. بسم الله الرحمن الرحيم، maqaa Rabbii rahmata qabuutiin hin jalqaba. أما بعد، eegaan hangana jee booda، فإني آمرك، an siin ajaja, siifi ومن معك من الأجناد، siifi warra si jiru wataaddarallee nin ajaja، بتقوى الله، sodaa Rabbittiin ajaja. على كل حال، haala cufa keessatti akka Rabbi sodaatan, haala mirqaanaa, haala jibbaa, haala dhabaa, haala harkataa keessatti, haala mirqaana qaban, haala jibbaa qaban, haala cufa keessatti akka Rabbi sodaatan. فإن تقوى الله، sodaan Rabbii، أفضل العدة، irra caalaa qophiitiya, irra caalaa qophiiti. على العدو، xilaata irratti irra caalaa qophiiti. Isin irra caalaa meeshaa adawii irratti ittiin qophaa'an maal? Sodaa Rabbiiti jechuudha. Meeshaa waraanaa qabaachuurra sodaa qabaachuurra caala jechuudha. فإن تقوى الله، sodaa Rabbii، أفضل العدة، irra caalaa qophiitiya، على العدو، xilaata irratti. وأقوى مكيدة، irra jabduu malaatiya، في الحرب، lolatti irra jabduu malaa namaa taati sodaan Rabbii. وآمرك، ammallee siin ajaja، ومن معك، warra si hojii jirullee، أن تكونوا، akka taatan، أشد احتراسا، akka akkaan iftiistan، من عدوكم، xilaata irraa iftiisitan. أن تكونوا أشد احتراسا منكم، akka gaaritti akka tikannaan isinirraa ta'u، من عدوكم، xilaata keessanirra didi akka ofirraa eeydan. Dilii. Hanga xilaata firraa eeydanii ol dilii firraa eegaa. Hanga xilaata firraa eeydanii ol badii dalaguu firraa eegaa. فإن الذنوب الجيش dilii waraanni dalaguutu أخوف إليهم waraana san irratti sodaatamaa yaa من عدوهم xilaata isaaniirra. فإن ذنوب الجيش dilii waraanni dalaguututu أخوف عليهم waraana san irratti sodaatamaadha yaa waraana من عدوهم xilaata isaaniirra. Hanga diliin isaan kuffistuu, hanga waraanni isaan kuffisu ol diliin isaan kuffistiya dilii. وإنما ينصر المسلمون مسلمتوني tumsarkataniin بمعصية عدوهم لله sababaa adawwiin isaanii Rabbi dilaawan, sababaa adawwiin isaanii Rabbi dilaawaniin muslimtoonni injifannoo harkataniya. ولولا ذلك osoo diliin adawwii san jiraachuu baatte, adawwiin dilaa'uu baate, لم تكن لنا بهم قوة silaa humna ittiin qabnu, adawwii keenyatti humna ittiin qabnu. Hanguma isaan dilaawanii fi badii dalaganii fi moohaa jirraa. Silaa isaan badii san hin dalayne, isaan kana moo'uu hin dandeenyu. Dilii isaaniitiin isaan cabsinee. Kanaaf gaafa nuti dilii dalayne, isaan illee nu cabsanii jechuudha. Gartee hoogganaan akkanatti badii dalaginaa jee nama gorsu jira amma. Waraanni ammaa bar, waraanni ammaa hogguu biyya takka seene bar, beeraa fi ta dukkaana qabdu laallataa bar. Ta mana hoteelaa qabdu, ta kophaa jirtu laallata. Qawwee qabaami? Qawwee qabaatii. አይዞህ እኔ አለሁ እዚህ፣ ችግር ካለ እኔ አለሁ jaan. Qawwuma isaa saniini dukkaana kana waan fudhate, isiillee ni fudhata, mannillee kasaati agas agas. Tanaafi nasriin hin dhuftu. Yeroo cufu waan namaa nyaachaa, beera namaa horaa, achumatti waraanni meeqa achumatti raafuu seeniseen. Eega biyya seenanii biyya cabsanii qabatanii moo'aman haaraan. Maaliif jennaan, ganda keessa babbahan jechuudha. Waraanni gurguddaan biyya meeqa dhaqe, qabriin achuma taateef, qabriin hamaarree dhaqe, qabriin achuma taateef, hamaarree dhaqe, qabriin achuma taateef. Maaliif qabriin achi taateef beektaa? Dooraala deemu saniin dhalaa horaa deema. Dooraala deemu san hogguu dooraalli irraa dhume, qawwee isaatiin nyaata. Akkasiimi suutuma ganda dhufe keessan qabrii godhaniif hin gallee bara. Hin galle. Biyya cabsanii dhaqan cufa takkaa galanii hin beekanii bara. Silaa biyya takka cabsitee mooteem sila. Irraa baatee silaa namatti onni gotaami, laakiin achuma dhuman. Maaliif achi dhuman seeti? Badii dalagan gaa. Dalagaa isaanii. Islaamni horii namaan balleessu, zinaan godhu, badiin dalagu jechuudha. Badiin dalagu. Agartee? لأن عددنا ليس كعددهم lakkoofsi keenya kan nuti islaamaa akka lakkoofsi xilaataa miti, isaantu nurra hedduu. وعدتنا qophiin teenya ليست كعدتهم akka qophii isaaniitii miti. Qophii isaanii nurra qaba, waraanaa fi meeshaa isaanii nurra qaba. فإن استوينا في المعصية yoo diliidhaan isaanii hojii wal qixxaan, heddumminaan isaan nurra heddummaatanii, meeshaadhaan isaan nurra guddatanii, diliidhaan kan wal qixxaannu yoo taane, كان لهم فضل علينا في القوة isaantu nagarree jabeenya nurra caalaa gusan. Egaa isaantu ta'a. Maaliif jennaan, lakkoofsi keenyarra ka isaanirra hedduu, meeshaa waraanaa teenyarra ta isaanirra hedduu. Deebinee diliidhaan isaanii hojii yoo wal qixxaanne, injifannoon tanuma isaanitti taatiya. Caaloominni keenyutti ta'a. Kanuma isaanitti ta'a jechuudha. Gargaarsi Rabbi hin jiru gaarra gargaarsi Rabbi si gargaaru. Atis dilaawaa innis dilaawaa kalaas walitti isin dhiisa. Iza iltaqal jeeshaanu fa inna nusratu lil atqiyaa. Waraanni lama oguu wal dhufe injifannoon teenyuti. Ka warra Rabbi sodaatuuti. Fa iz lam yakun hunaaka atqiyaa yoo ka Rabbi sodaatu achi hin jirre ree'u fa inna nusratu lil aqwiyaa. Injifannoo qoomna qabu ta'a. Kanaafuu فإذا استوينا في المعصية yoo diliidhaan wal qixxaanne كان لهم الفضل علينا isaaniif taayaa caaloominni nurratti في القوة humnaan isaantu nu caalu. وإلا ننصر عليهم بفضلنا لهم، وإلا ننصر عليهم بفضلنا لم نغلبهم بقوتنا. Yoo caaloomina keenyaan isaan caaluu baanne humna teenyaan isaan hin injifannu yaa. Caaloomina dilii dhiisuuti yoo isaan hin injifanne humnaan isaan injifachuu hin dandeenyu yaa. Maaliif? Humni keenya ta'a, humni tika isaanii waan taate jechuudha. فاعلموا beeka أن عليكم isinirratti wanni jiru في سيركم deeminsa keessan kana keessatti wanni isinirra jiru حفظة من الله tika Rabbiitu isinii jiraaya, Rabbiin isin tiisu warra Rabbi hafazaa isinii jira, malaayika Rabbi isin tiisu. Deeminsa keessan kanatti hafazaa isinii jira, warra isin tiisu, warra dalagaa isinirraa tiisu, warra waan isin jettan katabuu isin hojii jira. يعلمون ni beekan jarri kun, hafazaan tun, ما تفعلون waan isin dalaydan beekan. Malaayikaan hanga isin biyya san dheeyxanitti, naannoo san dheeyxanitti nama isin irraa waa barreessu jiraaya malaayikaa. فاستحيوا منهم malaayikoo san irraa qaanfadhaa. Warra dalagaa isin irraa tiisu, warra dalagaa isin irraa barreessu kanarraa qaanfadhaa. ولا تعملوا hin dalaginaa بمعصية الله waan Rabbi isin dileessu hin dalaginaa وأنتم في سبيل الله karaa Rabbii keessa bobbaatan, hadiin Rabbiitiif bobbaatan badiin dalaginaa. ولا تقولوا hin je'inaa إن عدونا xilaanni keenya شر منا xilaata keenyaan nurra hamaadha, nuti badii hooma xiqqoo dalaynaa, isaan dalagan faan gurguddoo hin je'inaa. Nuti wayya boo, nuti wayya, nuti wayya bar, xilaanni keenya isaanii nurra hamaa hin jiinaa, hin jiinaa. فلن يسلط علينا akka wadan nurratti hin godhu kam isaanii nurra hamaadha, nuti badiirra wayyaadha, isaan kana nurratti hin godhu, nurratti aansu hin jiinaaya. Isaanii nurra hamaadhaati, nuti waama xiqqoo dalaynaa, Rabbi uummata nurra hamaa kana nurratti hin godhu hin jiinaa, nurratti hin sallatu hin jiinaaya, hin jiinaa akkan. فرب قوم hedduu uummanni tokko سلط عليهم Rabbiin isaanirra kaase من هو شر منهم nama isaanirra hamaa isaanirra kaase. Uummanni akkana hajjuudhaaya, ummata Rabbiin nama isaanirra hamaa isaanirra kaase. Amma nuti Islaamni silaaluma salaannu kanuma salaannee uummanni nurra hamaa nu injifanne akka qola nima jiraaya, akka qola nima jiraati. Isaaniin nurra hamaati, isaaniin nu gattahaa, abadan isaan nu moohan hin jiineya. Hedduudhaaya hawaasni gaariin ka uummanni hamaan isa moohe hedduudhaaya. Akka ammaa kanaa numa hin jiru. Ammaa kanuma masgiida jiru kanuma salaannee eenyu nu moohe? Jarumaatti waan nurra qabaame akka kun nima jiraaya. فرب hedduudha قوم ummanni سلط عليهم Rabbi isaan irra kaase من هو شر منهم nama isaan irra hamaadha كما سلط على بني إسرائيل akkuma Bani Israa'eel irratti kaasetti Rabbiin لما عملوا بالمعاصي oguu badii dalagan Rabbiin isaan irra kaase كفار المجوس majuusaa diin hin qabne irra kaase. Majuusaa Bani Israa'eel silaama warri Bani Israa'eel diin qabaami, sila Tawraat hin qabu. Majuusaa Rabbiin irra kaasee majuusaadhaan dhukkee irraa kaasee yaa majuusaa diin sanuu hin qabne. Kamirra wayya silaa? Ka diin qabu kan qabne kamtu irra wayya? Meeqa Rabbiin ka diin qabu kanaa silaa irra wayyaami? Ka diin hin qabne kanaan dhukkee irraa kaasee Rabbiin amma dura. Ittiin daleenne. Ittiin daleenne. Diinni qaba malee ni buburreessa. Ka diin hin qabne dhukkee irraa kaase. Kamirraa hama sila? Ka qabu kan qabne sana. Kan qabne kana irra hamaadhaami? Kan qabne kana irra hamaa kanaan ka diin qabu san dheeraa dubbii. Ni jiraattu kun. Fajaasuu inumaahu Majuusaan horii ibidda gabbaru tun hanga ganda bani Israa'el kana seenanii, khilaala diyaari, ganda keessallee seenanii mana manatti hulaa bananii haa qeeqeetti hulaa dura fajaasuu seenan, khilaala diyaar ganda keessa seenan. Waraanni ganda keessa xurree cufa keessiisan jechuun bar mo'amte jechuudha. Hulaa tee dhawee seenee ijoollee tee rifachiisee, jaartii tee cufa rifachiisee jechuudha. Akkasis ganda keessa seenanii wakaana wa'adan maf'uula, kuni baay'ilama hojiidhaan dalagamee kun dalagamaa ta'e baay'ilama dalagee rabbi. Kun taarikii miti haa wa'adan rabbiin namni suuratul Israa keessatti namni fajaasuu khilaala diyaar hin jenne. Seenanii ganda keessa waraanni majuusaa san Beetal Maqdis dhufee Yahudii dhukkee irraa kaasee hin jenne. Was'alullaha al-awna, rabbi gargaarsa gaafadha, ala anfusikum, lubbuu teessaniif nagara rabbi gargaarsa fadha, kamaa tas'aluuna an-nasra, akkuma tumsa gaafattanitti, ala aduwwikum, adawwii keessan irratti nuu tumsii gaafattanitti gargaarsas gaafadha. Was'alullaha, rabbi gaafadha, lanaa, nuufis, walakum, nuufi isiniifis rabbi tumsa gaafadhaaya. وترفيق المسلمين والترفق بالمسلمين في سيرهم. أما اللي ندعميف أكا إسلaamaan deemuu kana keessatti akka Islaamaaf irra laaffisu. Meeqa irra laaffisu. Namaan gizee deemtu namarra laaffisuu qabdi. Waraana kana halkanii guyyaa deemaa jechuu hin qabdu. Shikim ja'ama bishaan dhugaa. Shikim ja'a xiqqashoo nagarree ni boqonnaa bakka sana. Jettee ka. وترفيق بالمسلمين akka Islaamaan garaa irra laaffisu. في سيرهم, deemsa keessatti akka irra laaffisu. ولا تجشمهم مسيرا يتعبهم, nagarree hin dirqin, deeminsa isaan dadhabsiisutti isaan hin dirqin, deeminsa isaan dadhabsiisu. Oloo gaara baha, laga kana caha jettee deeminsa isaan nutti isaan hin dirqin abbaa waraanaa. ولا تقصر بهم عن منزل يرفق بهم، ولا تقصر بهم عن منزل يرفق بهم, nagarre isaan irratti hin gabaabbatin, qubsuma nagarre isaaniif laafatu qubachuu kanarratti isaan irratti hin gabaabbatin, qubsuma isaanii laafatu qubachiisuu keessatti, حتى يبلغوا عدوهم, hanga xilaata isaanii bira gahanitti. والسفر لم ينقص من قوتهم, safarri humna isaanii akkan irrifne, safarri deeman kun humna isaanii akkan irrifne. فإنهم سائرون إلى العدو, isaan gama xilaataa deemu jiran, xilaata muqiimu taa'ee isaan eegu kana deemu jiraniiti. Safarri kun humna fixee irraa warra taa'u san, warra humni isaanii jirtu sanitti wal afaan hin geessin. Egaa amma kachi taa'ee eeggatu san humna guutuu qabame, kun immoo karaan humna irraa fixee dadhabsiisee halawwatee hogguchi dhaqetti hiraasa jara sanii fixee akkas hin godhin, qubsiisaa, nyaachisaa, hara baafachiisaa, humna itti horaa jara sanii geessiyaa. Hamilee itti godhaa, jara kana safarri akka humna irraa fixuu hin godhin. Namni isaa wal loluu deemaniin nama biyya taa'uu loluu deeman, nama kaambii taa'uu deemuun loluu jiran. Kun achi taa'ee nyaatee nyaatee baatii meeqa ispoortii godhee jira. Kun immoo karaan kun humna fixee akkasitti walitti hin geessin, akkasitti walitti hin geessin. Gartee moo? Hogganaan akkanaa ni jira mee obboleessa obboleessa. Gartee moo? Wasafaru lam yanqusu min quuti. Safarri wanni irraan irrisin, sinqii irraan irrisin safarri kun. Fa'innahum saa'iruna isaan ila aduwwin muqiim. Adawwiin agarree taa'u jira. Haamil anfus. Ka lubbuu isaa tiise taa'u jiru. Wal kirraa'i. Kana agarree kanatti hin geessinii wal afaan akkanatti ka lubbuu tiisee gabbisee lubbuu tana tajaajilee kanatti ka qaamni dhume kana ka sinqii irraa dhumte wal afaan hin geessinii haa. Wa aqim taa'i biman ma'aka fi kulli jum'atin. Nama si hojii jiru wajjin taa'iyaa jummaa cufa yooman waleelaa jummaa cufaa halkanii fi guyyaa tokko taa'i boqodhu. Hattaa yakuna lahum raaha, hanga xiqqoo hara baafatanitti, yahyoona biha al-anfus, hanga lubbuu jiraachisanii. Jummaa cufa bakka halkanii guyyaa bakka takka qubadhuuni haa raahaa godhanii lubbuu sana jiraachisanii, haa xiqqoo nyaachisanii humna kanatti irraa dhumte sana haa deebisanii haa. Wayarmuuna aslihatahum wa amti'atahum, haa ofirraa darbanii torbaan tokkichaa sana. Meeshaa fi nagarree ba'aa deemaniin tana firraa darbanii lubbuu tana haa nyaachisanii raahaa haa godhanii torbaan firraa darbanii jechuudha. Wanhi manaazilahum an qura ahli sulhi wal zimma. Hoo, inni kun hin dhumu kam. Fageessi qubsuma isaanii, qubsuma waraanaa fageessi. An ahli sulhi, an qura ahli sulhi, magaalaa nagarree warra araaramaan taa'u waa kafalee, warra araaramaan islaamaaf gibira kafalee taa'u, kaafira fi wazimma, warra ahaddiidhaan islaama jala taa'u, magaalaa jara kanaatirraa fageessii yaa hogguu qubsiistu waraana. Falaa yadkhuluhaa, akka hin seenne, min ashaabika, saahiboota keetirraa magaalaa sana akka hin seenne, illaa man tasiq bidiini, nama diin isaa itti amantu malee, magaalaa warra gibira kafalee taa'uu sana nam tokko akka hin seenne. Maaliif jennaan, bar magaalaa babbahanii namaa wajjin wal qunnamuun tun waan biroo fiddii bar. Waraanni kaan biraa ba'uu hin qabu. Deemee magaalaa dhaqee achumaan booda wal dubbisanii, aboo waraana bakka amma deemta kana firaa dhiisaa, anaan maallaqa isinirraa fuudhaa, akkuma keenyaa yoo jaa'in jirre godha qabu. Booda dalaala si godhatan. Falaa yadkhuluhaa, magaalaa warra ahlu sulhi san, warra zimmaan taa'u san, nam tokko kan seene min ashaabika, sahaboota kadira, illaa man tasiqu bi, nama itti amantu, bidiin diin isaa itti amantu malee. Walaa yazur ahadun min ahlihaa shay'an, warri biyya saniitillee nam tokko dhufee akka isin hin ziyaarree bakka kaambii kanatti, warri zimmaa sanillee tokko deebisuu qaba waraanni. Boo maal waraanaa hojii harka jiru lakki hin jiru, deemu tamalas tamalas. Walaa yazur, akkan ziyaare, ahadun, namni tokko, min ahliyaa, warri ahaddiin taa'u san, shay'an, namni tokko waraana kan akka dhufe hin ziyaarriyaa. Fa inna lahum hurmatu, kabajaa qabaaya jarri kun, wa zimma, ahaddii qaban. Ibtuliitum, isin ahaddii isaanii saniin mokkoramtanii jecha, biwafaa'i biha, ahaddii san guutuudhaan mokkoramtanii. Isin yeroo maallaqa isinii kafalee gibira kafalee jiraata, gibira kanaan agarree isaanii guutuudhaan mokkoramtanii jirtanii, ahadduma tana guutaaf malee. Kamaa ibtaluu, isaanillee ni mokkoraman, bisabri aleehaa, ahaddii tana irratti obsuudhaan isaanillee mokkoramanii, maallaquma kafalanii islaama jala buluu kanaan mokkoraman isaanillee. Isinillee ahaddii tana isaanii guutuu, jara kana ajjeesuu dhabuu, itti roorrisuu dhabuu kanaan mokkoramtan. Famaa sabaruu, waan isaan obsaniin, fatawalloohum khayran, khayriin isaan bulcha. Waan isaan ahaddii san irratti yoonni jedhanii khayriin isaan bulcha. Walaa tansiruu ala ahli alharbi. Walaa tantasiru ala ahli alharbi, tumsan godhatinaa warra lola wajji qabdan, tumsa sanirratti tumsan godhatinaa. Bizulmi ahli sulhi, miidhaa warra araaramtanii kanaan, warra lola wali qabdanii sanii irratti saniin tumsan godhatinaa. Walaa tantasiruu, tumsan godhatinaa. Ala ahli alharbi, warra lola wajji qabdan irratti tumsan godhatinaa. Bizulmi, miidhaa ahli sulhi, warra wajji araaramtanii kanaan. وإذا وطأت، ogguudha miila kee ejjette، أرض العدو، dachii xilaata aduwwiidhaa ogguu miila keetiin irraa ejjette، فأذك العيوب عيون فأذك عيون بينك وبينهم بينك وبينهم. إذا وطأت أرض العدو، hogguu dachii xilaataa keetii san miilaan irra jette، فأذك العيون بينك وبينهم ولا يخف عليك أمرهم، ولكن عندك من العرب أو من أهل الأرض من تطمئن إلى نفسه. وأصبر دام، أصبر دام، ini أصبر دام. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. وناحي منازلهم عن القرآن. أجرائك الله يا ربي. سأقول لك.